Oromoon nama karaa deemullee farda yaabbatee karaarraa ka'a. Jaarsaa ta'u, jaartii ta'u. Nama karaa deemulleen karaa iddoo taa'u, iddoo jaarsummaattillee ka'ee safuu beeka. Hamma namni sun darbutti ka'eet dabarsa. Oromoon nama dhoobodhe, bishaan jedhelleen galeet aannan qicee fi laataf. Oromoon safuun inni qabu safuu guddaadha. Akkuma abbootiin gadaa kaasanittu, waggaa 27 asitti hamma ta'e safuu laafeera. Maaliif yoo jenne, suni anatu beeka, kuni saba sablammii adda addaa faca'uudhaan ana beeka, ana sii beeka, gosa kiyya akkana beeka han jedhuun baay'ee wal diigee rakkoo adda addaan uume. Kuni amma yeroo muraasa keessaa jechuudha. Haa ta'u malee, wal dandeettiin hoo jiraachuu baate, wannuma waliin qabanillee waliin bulchuun hin danda'amu. Wanna waliin qabnu waliin bulchuu hin dandeenyu hoo wal dandeettii qabaanne. Hoo saba sablammii hunduu walii dhageettii qabaate. Hoo walii dhageenye. Oromoon saba biraa, sabni biraa an Oromoon jedhu hoo akkas ta'e malee, biyya keenya kana guddisuu, biyya keenya kana ceesisuu han dandeenyu hoo walii gal hoo walii galan alaa galanii jedha Oromoon. Aadaa Oromoon kaleecha qabu sanitti deebi'uudhaan hunduu sabaa sablammiin walii dhaga'uudhaan, walii galuudhaan hoo ta'e, waan waliin qabnu kana waliin bulchuu, waliin walitti qabnu kana waliin jiraachisuu, waliin bulchuu, wajjin hojjechuu, wajjin jiraachuu, nageenya nagaa buusuu kana. Kana alatti ana si beeka, ana si beeka han jedhu kana yoo ta'e, maali, dhala keenya yaaluudha. Abbootiin keenya haala gaariidhaan nutti dabarsanii, nummoo dhala keenyatti nutu beeka jechuu dhiifnee, baranne jechuu dhiifnee, ala teenyee keekii gaarii nyaachaa, biyya gaarii, biyya alaa keessa teenyee, biyya har'a nu barsiiftee asiin nu geeche kana, ummata kana laalu, ummata hiyyeecha kana, biyyattii hiyyeettii tana han barsiisee profeesar, dooktora gahee hamma biyya alaatitti ganii toyi har'a hojjechuudha. Waan kana ta'eefu, warrumti ala jiranillee, warri biyya keessa illee jiranillee, warri baranne illee jedhanii biyya kana ceesisuu, han waliin qabnu waliin nyaachuu, han waliin qabnu waliin bulchuu han dandeenyu hoo walii gallee jechuu barbaadeetanii. Galatooma.